Nagaan gooftaa keenyaa fayyisaa keenyaa Yesuus Kiristoos bakka isin jirtan hundumaatti isiniif abaayatu. Kun sagantaa tajaajila sanyii wangeelaati. Ani maqaan koo hojjetaa wangeelaa Garramuu Jaallataan jedhama. Waldaa warra wangeelaa Makkaana Yesuus Itoophiyaatti waldaa amantoota Makkaana Yesuus Laga Xaafoorraan hojii wangeelaa hojjechaa jira. Guyyaa har'aa karaa tajaajila sanyii wangeelaa jedhu carraa televizyiina mo'aa irratti dabarsuu argachuu keenyatti gammachuu guddaatu natti dhaga'ama. Isa kanatti aansee guyyaa har'aa sagalee Waaqayyoo ani isiniif qabadhee dhiyaadhe wangeela Maatewos boqonnaa 13 lakkoofsa 1 hamma 9 isa jirudha. Sagalee kanas sanyii wangeelaa kan jedhuun walii wajjin ilaalla. Dubbii Waaqayyoo kana dubbifachuudhaan jalqabna. Wangeela Maatewos boqonnaa 13 lakkoofsa 1 amma 9 inni jiru akkas jedha. Guyyaadhuma sanas Yesuus manaa ba'ee ciisa bishaanii bira taa'e. Tuuti sonaan guddaan isa biratti walitti qabamnaan bidiruu tokko yaabbatee barsiisuudhaaf taa'e. Namoonni hundinuu immoo qarqara ciisa bishaanichaa in dhaabbatu turan. Yesuus fakkeenya garaagaraatiin waan baay'ee isaanitti mutti ka'e. Kunoo namichi tokko sanyii facaasuudhaaf ba'e. Inni utuu facaasuu karaa bukkee bu'an. Simbirroonni immoo dhufanii funaananii nyaatan. Kaan immoo lafa dhagaa, lafa biyyoo baay'ee hin qabne irra bu'an. Lafti isaan irra bu'anis biyyoo gadi fagoo waan hin qabneef dafanii biqilan. Yommuu aduun itti baate garuu in coollagan. Hidda gadi fagoo waan hin qabneefis in gogan. Kaan qoraattii keessa bu'anii qoraattonnis guddatanii isaan hudhan. Kaan garuu biyyoo gaarii irra bu'anii ija godhatan. Ijji isaanis kaan dachaa 100, kaan dachaa 60, kaanis dachaa 30 ta'e. Namni gurra qabu haa dhaggeeffatu jedha. Kun dubbii Waaqayyooti. Waaqayyo dubbii kan akka nu barsiisuuf haa kadhannu. Abbaa gooftaa keenyaa fayyisaa keenyaa Yesuus Kiristoos. Ati isa kaleessaati, ati isa har'aati, isa bara baraan jiraattudha. Waaqayyo keenyaa baay'ee si galateeffanna. Bara gadhee, bara rakkisaa, bara du'aan guutee fi bara salphinaan guute keessatti saba kana gargaartee asii waan geesseef maqaa keef galanni haa ta'u. Yeroo kana immoo saba kee barsiisi. Nama si dhaggeeffachaa jiru kana barsiisi. Nama du'aa jalaa oolchite, nama dukkana jalaa baafte, nama salphina jalaa baafte asiin geesse kanatti dubbii kee itti dubbadhu. Namni sagalee kana dhagaa jiru immoo haa hiikamu. Dukkana keessa jiru keessa haa ba'u. Dhiphinaaf jeeqamsi isarra jiru hundinuu humna sagalee kee kanaan irraa kan rukutame haa ta'u. Dubbii kana kan dhagaan hundinuu fayyanii haa hafani. Maqaa gooftaa keenyaa Yesuus Kiristoosiin. Ameen. Sanyii wangeelaa. Gooftaan keenya Yesuus Kiristoos yommuu biyya lafaa kana keessa deddeebi'ee barsiisaa ture karaa namootaaf galuun dubbii dhoksaa mootummaa Waaqayyoo barsiisaa ture. Kutaa kana irratti Yesuus Kiristoos gooftaan keenya fakkeenya namicha sanyii facaasuun akka inni barsiisaa ture Maatewos barreessaan kutaa kanaa bareecheetu lafa kaa'a. Gara kutaa kanaatti baay'isnee utuu hin darbiin jalqaba kutaan kun boqonnaan 13 lakkoofsa 1 hamma 9 yeroo dubbifanne waa'ee namicha sanyii facaasuu erga barsiisee booddee gaaffii gurguddaa 4 as keessaa gaafachuun barbaada nama na dhaggeeffachaa jiru kana. Inni jalqabaa fakkeenyaan barsiisuun gooftaa keenya Yesuus Kiristoos waa'ee sanyichaa sanyichi maal kan jedhu gaafachuu barbaada. Inni lammaffaan sanyiin kun eenyummaansaa maalummaansaa maal akka ta'e erga barree booddee sanyii kana eenyutu facaasa? Sanyii kana facaasuudhaaf eenyudha kan abboosaa guyyaasaa carraasaa kan argate? Gaaffinni sadaffaan sanyiin kun eessatti faca'uu qaba? Arfaffaa sanyii kana erga facaafnee booddee bu'aan nuti sanyii kanarraa arganne maayinni kan jedhu toora barsiisa keenyaa kana keessatti walii wajjin ilaalla. Sagantaan tajaajila sanyii wangeelaa dubbii Waaqayyoo lallabuudhaan seenaa abbootaa kaasuudhaan hojii aangoo gooftaan keenya Yesuus Kiristoos biyya lafaarratti hojjetee har'a immoo waldaa kiristaanaatti kenne adeeme toora galchuudhaan yerootti barsiisa isaa qabatee achiis dhiyaatu kunoo dhiyaatee gooftaan keenya Yesuus Kiristoos barsiisa dhugaa kana qabatee karaa kana achiis ba'eera.
Guyyaa har'aa kanatti egaa yeroo kutaa kana ilaallu sanyichi inni gooftaan keenya Yesuus Kiristoos namichatu facaasa jedhe sun eenyudha inni? Sanyii sanaa kutaama kanarraa bartoonni gaaffii guddaa gaafataniiru. Yaa barsiisaa maaliif fakkeenyaan barsiifta jedhanii yommuu gaafatan gooftaan keenya Yesuus Kiristoos akkasittiin jedhe. Fakkeenyi kan barbaachiseef namoota dhoksaan mootummaa Waaqayyoo isaaniif hin galle isaaniin barsiisuudhaaf akka ta'e dubbateetu hiika fakkeenya dubbatee immoo utuu inni hiikee barsiisuu argina. Luqaas akka kutaa kana hiiketti Luqaas boqonnaa 8 lakkoofsa 11 irratti sanyichi dubbii Waaqayyooti jedha. Waaqayyoof galanni haa ta'u. Sanyichi dubbii Waaqayyooti. Dubbii Waaqayyooti inni jedhamu kuni maal miti jennee yoo laalle dubbii Waaqayyoo dubbii namaa miti. Dubbii Waaqayyoo dubbii Waaqayyooti. Ergamichi Phaawulos waa'ee dubbii Waaqayyootiif sagalee gurguddaan inni ergaa isaa keessatti barreesse keessaa ergaa isa duraa Tasalonqee boqonnaa 2 lakkoofsa 13 irratti waa'ee dubbii Waaqayyootiif Phaawulos akkas jedheera. Dubbii Waaqayyoo isa nu lallabnu yeroo argattan akka dubbii namaatti utuu hin ta'in akka dubbii Waaqayyootti fudhattaniittu erga jedhee booddee dhuguma inni dubbii Waaqayyootidha. Sanyiin gooftaa keenya Yesuus Kiristoos akka faca'uuf bartoota isaa barsiisee dubbii namaa miti. Dubbii beekaa tokkoo miti. Yookaan dubbii nama dhageettiin isaa addunyaa irratti beekamaa tokkootu hin ta'in dubbichi dubbii Waaqayyooti. Kanaaf Phaawulos yeroo nuti dhufnee dubbii Waaqayyoo isinitti dubbanne akka dubbii namaatti fudhattan miti. Akka dubbii Waaqayyootti fudhattan erga jedhee booddee dhuguma inni dubbii Waaqayyootii jedheetu ergaa isaa Tasalonqeef yeroo barreesse jalqabaa boqonnaa 2 lakkoofsa 13 irratti dubbii kana cimsee dubbata. Akkasumas ergamichi Phaawulos waa'ee dubbii Waaqayyootiif isa duraa Qorontos boqonnaa 2 lakkoofsa 4 irratti akkas jedha. Dubbiin afaan koo lallabni koos humnaaf hafuura qulqulluu humna Waaqayyo argisiise malee dubbii ogummaan dubbachuu keenya argisiise miti jedhe. Kaayyoon inni yommuu sana dubbiin ani lallabee humna Waaqayyo argisiise. Dubbiin ani lallabee humna hafuura qulqulluu argisiise jedhu sanaa kaayyoo isaa dhannee yoo dubbifanne isa duraa Qorontos boqonnaa 2 lakkoofsa 4 kaaftanii yommuu ilaaltan dubbichi dubbii ogummaa namaa miti jedhe. Bara sana keessa namoota dubbii ogummaan ka'anii dubbii Waaqayyo nama keessaa balleessuudhaaf ka'an yommuu isaan lallaba mataa isaanii fudhatanii ka'an namoonni dubbii Waaqayyo dhagaan akka isaan gargar ciccitan akka isaan garaagarummaa uuman inni kaan kan Apholoos inni kaan kan Phaawulos inni kaan kan Keefaa inni kaan kan Kiristoos akka jedhe argee Phaawulos dubbiin nuti dubbanne dubbii humna Waaqayyo argisiisudha. Dubbiin nuti dubbanne dubbii hafuura qulqulluu isinitti mul'isedha malee dubbii ogummaa namaa miti jedhe. Yaa nama na dhagaa jirtu dubbiin Waaqayyoo dubbii ogummaa namaa gararraadha. Dubbiin Waaqayyoo dubbii Waaqayyooti. Dubbii Waaqayyoo isa kam yoo jennee ilaalle dubbii namaarraa kan adda isa godhu jira. Dubbii beektotaarraa kan adda isa godhu jira. Dubbii himaan biyya lafaa kanarra jiru dubbaturraa kan adda isa godhu keessaa tokko dubbii Waaqayyoo humna hojjetu of keessaa qaba. Kanaaf sanyichi inni faca'u suni dubbii Waaqayyooti. Dubbii Waaqayyoo kun immoo isa humna hojjetu of keessaa qabu. Abbaan keenya baay'ee kan jaallannuuf baay'ee kan irraa barannu luba guddinaa tumsaan waa'ee dubbii Waaqayyoof yommuu dubbii isaanii dubbatan haasaa bareedaa dhaloota irraa gidduutti dhaloota darbe dhaloota ganaa dhufu gidduuttis humna guddaa kan qabu keessaa tokko dubbii Waaqayyoo humna garbummaa kam jalaa bilisa nama baasuu qabudha. Dubbii Waaqayyoo firoo tokko dubbii cunqursaaf garbummaa kam jalaa bilisa nama baasuudhaaf humna qabudha. Dubbii Waaqayyoo mana kee keessa jiraannaan dubbii Waaqayyoo jireenya kee keessa jiraannaan humni siin gadi qabuu danda'u tokkoyyuu hin jiru. Dubbii Waaqayyoo isa humna hojjetu of keessaa qabudha. Barreessaan Ibrootaa waa'ee dubbii Waaqayyoof yeroo kaa'u dubbii Waaqayyoo humna hojjetu of keessaa qaba erga jedhee booda billaa qara lamaati jedha. Galanni Waaqayyoof haa ta'u. Dubbiin Waaqayyoo isa humna hojjetu of keessaa qabu. Inni kan biraa dubbii Waaqayyoo maal yoo jenne isa mootummaa Waaqayyoo lallabudha. Dubbiin Waaqayyoo isa jireenya bara baraa lallabudha. Dubbiin Waaqayyoo isa namaaf Waaqayyoon wal argisiisu dubbii qulqullaa'aadha.
Dubbiin Waaqayyoo cubbamaan yaada garaasaa akka geeddaratu humna gochuu danda'udha. Isa kana gaa sanyichi inni facaafamuun irra jiru Luqaas sanyiin sun dubbii Waaqayyooti kan inni jedhe. Dubbiin Waaqayyoo Phaawulos akka Xiimotewos ilma isaa hafuuraaf barreesse isa duraa boqonnaa 4:5 irratti yommuu dubbifattan dubbiin Waaqayyoo kadhannaanis hin qulleessadha. Hubadhaa, dubbiin Waaqayyoo dubbii Waaqayyooti. Dubbiin Waaqayyoo isa humna hojjetu of keessaa qabu. Dubbiin Waaqayyoo isa fayyisu. Dubbiin Waaqayyoo isa namaaf Waaqayyoo walitti fidu. Dubbiin Waaqayyoo isa qulleessuu danda'udha. In qulleessa dubbiin Waaqayyoo. Dubbiin Waaqayyoo in xureessu. Dubbiin Waaqayyoo garuu in qulleessa. Cubbamaa yaada garaa jijjiirachiisa. Dubbiin Waaqayyoo mootummaa Waaqayyoof jireenya bara baraa namatti agarsiisa. Kanaaf Phaawulos dubbichi in qulleessaa jedhe. Kan biraan Wangeela Yohaannis boqonnaa 15:3 irratti Yohaannis akka barreesse dubbii gooftaa keenyaa Iyyasuus Kiristoos dubbachaa ture. Akkas jedha, ammumayyuu dubbiin ani isinitti dubbadheen qulleeffamtanittu jedha. Galanni Waaqayyoof haa ta'u. Dubbiin gooftaa keenyaa Iyyasuus Kiristoos sanyichi faca'uu qaba inni jedhame kun dubbii isa humna qulleessuu of keessaa qabudha. Isa kana gaa sanyichi gooftaan keenya Iyyasuus Kiristoos bartoota isaa barsiise. Gaaffii keenya jalqabaa sanyichi eenyu isa jedhuu fi sanyichi dubbii Waaqayyoo isa jiraataadha. Eenyu hafacaa ture? Sanyii isaa qulleessu kana. Sanyii isaa waa'ee jireenya bara baraa nutti dubbatu kana. Sanyii isaa humna garbummaaf cunqursaa kam jalaa bilisa nama baasuu danda'u kana. Eenyu hafacaasu? Gooftaan keenya Yesuus Kiristoos barsiisa isaa keessatti Wangeela Maatewos boqonnaa 13:3 irratti namichi tokko jedhee jalqaba. Firoo tokko waan guddaa asirraa ani argee isinitti himuu barbaadu tokko jira. Sanyiin kun dubbii Waaqayyooti. Erga ta'ee du'aa ka'uu booddee sanyii kana kan facaasu eenyu yoo jettan gooftaan keenya Yesuus Kiristoos kunoo namichi tokko sanyii facaasuudhaaf ba'e jedha. Du'aa ka'uu booddee hojiin sanyii sana facaasu kan ergamaa miti. Du'aa ka'uu booddee hojiin sanyii sana facaasu kan dhala namaati. Wangeela Maatewos boqonnaa 28 waa'ee du'aa ka'uu gooftaa keenya Yesuus Kiristoos yommuu dhattanii ilaaltan ergamaan dhagaa galagale sanarra taa'ee jedha. Dhalachuu gooftaa keenya Yesuus Kiristoos ergamaan karaa baay'ee namootatti misiraachoo himaa ture. Bara kakuu moofaa keessatti raajonni waa'ee isaa durbee Maariyaam irraa dhalatu dubbachaa turan. Macaafa qulqulluu keenya keessaa raajonni, ergamoonni, barsiisonni seeraa waa'ee deebi'ee dhufuu gooftaa keenyaa, fooniin dhalachuu gooftaa keenyaa dubbachaa turan. Ergamaan Gabri'eel jedhamu durbee Maariyaamitti misiraachoo himeera. Akka isheen hafuuraan ulfooftu, akka isheen fayyisaa isa ta'e, Amaanu'eel isa ta'e, Yesuus Kiristoos ilma Waaqayyoo akka isheen deessu misiraachotti himeera. Kana duwwaas miti. Yerootti gooftaan keenya Yesuus Kiristoos dhalate misiraachoo dhufee kan hime. Hin sodaatinaa, kan nama hundumaaf ta'u dhalateera kan jedhe ergamaadha. Kan isin dhibu garuu du'aa ka'uu booddee hojiin misiraachoo himu, hojiin sanyii kana facaasu kan ergamaa kamiyyuu miti. Du'aa ka'uun hojii du'aa ka'uu kan labsu namatti kennee adeema. Ergamaan dhagicharra taa'ee jedha. Bartoonni garuu waa'ee isa du'aa ka'uu kana misiraachoo himuudhaaf Galiilaatti fiigan jedha. Eenyutu sanyicha facaasa? Sanyicha kan facaasu nama ilma Waaqayyoo Yesuus Kiristoos gooftaa ta'uusaa amanu. Nama jireenyi bara baraa akka jiru amane hundumaaf ga'een hojii kanaa kennameera. Kennaa adda ba'e sin barbaachisu sanyii kana facaasuudhaaf. Misiraachoo himuun, sanyii kana facaasuun, dubbii Waaqayyoo isa amante namatti himuun kennaa addaa sin barbaachisu. Dogoggorri sirrachuun irra jiraatu keessaa inni jalqabaa tokko wangeela fayyisuu Yesuus Kiristoos namootatti kan himan namoota adda ba'anii qofaatti jiraatan miti.
ilma Waaqayyo Yesuus Kiristoos fayyisaa nama hundumaa ta'uusaa kan amane hundumtuu dirqama dhugaa ba'uu qaba. Dirqama sanyii kana facaasuu qaba. Namni amma na dhaggeeffachaa jirtu kun dubbii Waaqayyo beekta. Har'as dhaga'uu dandeessa. Amma reefiyyuu narraa dhaga'uu dandeessa sa'atii kana. Wanta tamma dhageesse kun dabarsitee akkati dubbattuuf Waaqayyo sirraa barbaada. Maaliif? Dubbichatu dubbii fayyisuudha. Dubbichatu dubbii mootummaa Waaqayyooti. Dubbichatu garbummaa kam jalaa isa nama baasudha. In dandeessa ati dubbachuu. Ati dubbachuu keetiin namoonni du'a keessaa ba'an hedduudha waan ta'eef. Ati dubbachuu keetiin namoonni garbummaa dukkanaaf dhukkubaa jalaa ba'an jiru waan ta'eef. Kanaaf hojiin dhugaa ba'uu kan namaati. Nama isa Yesuus Kiristoos gooftaatti amane. Du'aa ka'uu booddee hojiin kun sittis kennameera. Ergamoonni Waaqarraa yommuu mul'atan waa'ee dubbichaa gaafa facaasan sagaleen sodaatiin jedhuun jalqaban. Atuun sodaatiin Waaqayyo sodaa kee kana gararraatti sagalee isaa siif ergeera. Jireenyi kee yaaddoodhaan raafame, jireenyi kee sodaadhaan guutame, waan qabduuf waan dhiiftu wallaaltee jirta ta'a. Yeroo kana garuu sagaleen siif dhufeera. In sodaatiin sagalee kana sitti dubbachaa jira. Sodaachaa jirtaa in sodaatiin. Misiraachoon Waaqarraa dhufe nama hundumaaf in sodaatiin kan jedhudha. Akkamitti sodaachuu dhiisaa jechuu dandeessa. Haalli ammaa yeroon ammaa yeroo sodaati waan ta'eef. Yeroo du'aati waan ta'eef. Haalli amma keessa jirtu yeroo dhukkubaa, yeroo sodaa, yeroo hiyyumaa, yeroo haala garaa garaatiin dhiphachuu ta'uu danda'a. Ergaan sii qaban sodaatiin. Isa nama sodaatiin siin jedhu kana darbi nama 5 jaatti himi. Sagaleen hin sodaatiin jedhu irratti lallabameeraa. Waaqayyo karaa keessa namoota sodaa jalaa ni baasa. Addunyaa kana irratti dhaloonni sanyii kana facaasaa turan akkaataa ajaa'ibaatti Waaqayyo kan kaase namoota baay'eedha. Hin dagatinaa sanyichi dubbii Waaqayyooti. Dubbii Waaqayyo kun immoo faca'uu qaba. Eenyutu facaasa kan jedhurra jirra. Eenyutu facaasa isa jedhuuf nama gooftaa keenya fayyisaa keenya Yesuus Kiristoositti amane hundumaatu facaasa. Dubbiin kun dubbii qulleessu waan ta'eef. Dubbiin kun dubbii du'aa ka'uuti waan ta'eef. Dubbiin kun dubbii jireenya bara baraati waan ta'eef. Dhaloota sanyii kana facaasaa turan keessaa barreessaan Ibrootaa yommuu kaa'u waa'ee warra dubbii Waaqayyoof aarsaa ta'aa turanii, waa'ee warra dubbii Waaqayyoof gatii gurguddaa kaffalaa turanii, waa'ee warra dubbii Waaqayyoo facaasuudhaan dhaloota gara jireenya mootummaa Waaqayyootti deebisaa turanii yommuu kaa'u akkas jedha. Ibroota boqonnaa 11 lakkoofsa 32 kaasee yeroon iyyuu nan ga'edha. Akkas jechuun jarri kun baay'eedha jechuudha. Dhaloonni sanyicha facaasaa turan, dhaloonni dhalootaaf ergaa kana dabarsaa turan baay'ee akka ta'an barreessaan Ibrootaa boqonnaa 11 lakkoofsa 32 irratti yommuu kaa'u akkas jedha. Kaan mootota mo'aniiruudha. Kaan leencota afaan cufsiisaniiruudha. Kaan abidda walakkaa bu'aniiruudha. Kaan billaadhaan gargar ba'aniiruudha. Kaan wanta isaan barbaachisu dhabaniiruudha. Kaan gogaa hoolotaaf gogaa re'ootaaf uffatanii asiif achi oofamaniiruudha. Kaan immoo ga'uudhaaf ta'aniiruudha. Ga'uudhaaf ta'aniiru jechuun itti ga'iifameera jechuudha. Sababii sanyii dhugaa kana facaasaniif itti kolfameera jechuudha. Gowwummaatti lakkaa'amaniiru jechuudha. Dadhabinatti lakkaa'amaniiru jechuudha. Beektota ta'aniitu jiranii wallaalota ta'aniiru jechuudha. Geessifataniitu jiranii dhabdoota ta'aniiru jechuudha. Dhaloonni sanyii kana facaasuudhaaf kaan yeroo barreessaan Ibrootaa kaa'u abboonni ciccimoodhaaf seenaan kan isaan yaadatu gurguddoon akka isaan jiran lafa kaa'a. Firoo tokko gooftaan keenya Yesuus Kiristoos addunyaa kana geeddaruudhaaf sagalee misiraachoo kanaa nama 12tti kenne. Namoota 12 kana yommuu dhattanii ilaaltan namoota ga'umsi isaanii cimoo, namoota beekumni isaanii cimoo, namoota dubbii danda'an, namoota dubbii addunyaa kana dubbachuu danda'anidha jettanii ilaaltan baay'een isaanii akkas hin turre. Garuu isaan keessaa inni kaan akka nama mamtuu akka ture, inni kaan gantuu akka ture, inni kaan immoo
waanuma lafarraa kana barbaacha qofaaf akka Yesuus Kiristoos duukaa adeemaa ture seenaa bartootarraan argina. Hammam dadhabooyyuu mo'ataan malee Yesuus Kiristoos dhaloonni kun addunyaa geeddaroodheetu hojii kanatti kenne. Bartoonni kun yeroo jalqabaaf magaalaa sana keessatti kiristaanota jedhamanii kan isaan moggaafamaniif lafa isaan dhaqan hundumaatti humni dubbichaa lafa hin sochoota turedha. Waaqayyoof galanni haa ta'u. Wangeela Maarqos boqonnaa 16 lakkoofsa 20 yeroo dhattee dubbifattan sagalee akkas jedhu jira. Du'aa ka'uu booddee bartoonni sanyicha facaasuudhaaf yommuu adeeman Waaqayyo dubbii isaan dubbatan milikitaan cimseedha. Lafa isaan sanyii kana facaasanitti jaamaa banama. Lafa isaan sanyii kana facaasanitti dhukkubsataatu fayya. Lafa isaan sanyii kana facaasanitti hidhamaatu hiikama. Lafa isaan sanyii kana facaasan hundumaatti humni Waaqayyoo wanta dhaloota hidhee raasee buqqisaa ture. Kanaaf namoonni 12 sun haxiqqaatan iyyuu malee lafa sochoosaa ture. Sanyii kana facaasaa ture. Wanti baay'ee sin dhibu namichi bakka Yihudaa bu'ee dubbii kana facaasuudhaaf itti dabalame tokko jira. Maatiyaas jedhama. Namichi inni duraan fuula qabatee dubbii kana facaasuudhaaf addunyaatti misiraachoo kana himuudhaaf ka'ee Yihudaa namichi jedhamu tokko tureera. Phexros waa'ee Yihudaa gaafa dubbatu namichi inni nu wajjin fuula qabatee dubbii Waaqayyoo kana hojjechuudhaaf toora qabate tokko gara isaa ta'utti geeddarameera. Iddoo isaa ta'uu dhaqeera. Eessa dhaqe jettanii Phexrosin gaafattan inni mataadhaan lafa dha'ee tarseedha. Mar'ummaan isaas bakkee guuteera. Namichi kun nu wajjin toora qabatee hojii Waaqayyoo hojjechuuf fo'amee lakkaa'amee ture. Garuu hojicharraa fuula galagalfateera. Tarii namni mana dhagaa jirtu hojiin kun akka gatii si kaffalchiisu gatii kanas kaffaluu dadhabdee fuula kee hojii qarra naanneffattee ta'a. Irraan deebiin gatii yoo si kaffalchiise iyyuu gatiin si kaffalamu jira. Yihuudaan hojii kanarraa galagaleera erga jedhe Phexros deebi'ee akkas jedha. Bakka namicha kanaa garuu namni nu barbaachise hojii kanaaf hin barbaachiftaati. Akkas jedhe Phexros. Namichi hojii kanaaf barbaachisu garuu jedhe nama barsiisaaf dhuga ba'umsa Yohaannis Cuuphaati jalqabe akkasumas nama gooftaa keenya Yesuus Kiristoosiin argee dhugaa ba'uu danda'udha. Nama hafuurri qulqulluun isa guuteedha. Namni kun nu barbaachisa. Ergasii booda kadhannaa cimaa tokkotti ka'an. Waaqayyo qulqulluu akka ta'e labsanii hojjetaan Yesuus Kiristoos gooftaa ilma Waaqayyoo qulqulluu akka ta'e labsanii Waaqayyoon hojii kanaaf nama barbaadu garaa nama hundumaa akka beeku erga arganii booddee kadhannaa kadhatanii ixaa buusanii ixaan Maatiyaas irra bu'e. Maatiyaas itti dabalame jedha malee sagalee kanaaf deemee gatii kaffaleera facaaseera kan jedhu akka Phexros faa akka Yohaannis faa akka Indiriyaas faa akka Maatiyos faa kana seenaan isaa bal'inaan hin jiru. Yihuudaan du'aa ka'uu booddee seenaan qabu. Hojii kana facaasuu keessatti seenaan dhabin. Abboonni keenya isa bara durduriituun ta'in as bara dhiyootti iyyuu gatii gurguddaa kan kaffalan. Macaafni qulqulluun keenya kun humnaan biyya kana keessatti akka lallabamu. Sanyiin kun warra san dhageenyatti akka lallabamu. Ergaa isaanii keessatti har'a faca'ee biqilee aniif isin iyyuu kunoo biqillee har'a bu'aa ija isaanii taaneerra. Abboota keenya gaafa yaadannu seenaan isaan hin dagatu. Maqaa isaanii dha'uun nan barbaachisu yeroo isaas nuun ga'u waan ta'eef. Kan isin dhibu keessaa garuu abboonni keenya dubbii Waaqayyoo kan dubbachaa turan bara qaroominni hin jirre, bara teknooloojiin hin jirre, bara karaa banamaan hin jirre, bara geejjiba bareedaan hin jirre, dubbii Waaqayyoo kana qaama hirruudhaan, dubbii Waaqayyoo kana ari'atamaa, manatti dhabaa, fayyaatti dhabaa, jireenyatti dhabaa, fidanii facaasanii har'a anaaf siin argataniiru. Dhaloonni akka ajaa'ibaatti dubbii kanaaf sagalee kanaaf aarsaa ta'anii dukkana nurraa kaasanii jireenya bara baraa nutti agarsiisanii har'a anaaf siin jireenya bara baraaf kan nu qopheessan abboonni keenya turaniiru. Waa'ee abbootaaf aarsaa deemuun keenya bu'aa nuu buusaa hidha amma sanyicha facaasuu kan qabu har'a immoo eenyu tokkosi.
tokko ana. Dubbii kana dhagaa kan jirtu tokko si. Dubbii kana dubbachuudhaaf Waaqayyo carraasaas humnasaas siif kennee jira. Akkas jedhu beektonni guyyoota kee waan facaaftuun waan haamtuun madaaliidhu. Isa haamtuun caalaa garuu isa facaaftuun madaaliidhu. Sababiin isaa bor kanatti haammattu isa har'a facaaftu waan ta'eef. Akkasumas dhaloonni tokko muka dhaabu. Dhaloonni tokko immoo muka dhaabame san jalatti boqotu. Kaleessi kee darbeera. Har'i kee harka kee keessa jira. Boriin kee immoo har'a kee keessa jira. Kaleessa kee irraa waa baradhu. Har'a kee xiinxalii madaali. Bor isarra facaaftu nyaatta waan ta'eef. Waamichan siif godha. Hojiin kun nama barbaada. Hojiin kun nama isa dubbatu barbaada. Hojiin kun nama isa lallabu barbaada. Hojiin kun nama badee barbaacha dhabe nama iyyaafatu barbaada. Waaqayyo irra siin argateera. In deemtaa. In dubbattaa. Warra sanyii kun itti faca'uu dhabee Waaqaaf dhiisanii bineensaaf sagadantu jiru. Warra sanyiin kun qaqqabuu dhabee dhufaatiin mootummaa Waaqayyo dhufaatii namaatti fakkaatetu jiru. Dhaloota duubatti deebee nyaatamaa jiruu fi afaan bineensaa keessa jirantu jiru. Waaqayyo si barbaada. Hidhadhuu ka'i. Hidhamuun kee kophee kan sirraa baase. Abdii dhabuun kee kophee kan sirraa baase. Lafatti hidhamtee jirtu kanatti ifti sii ba'e, ifti Phexrosiif ba'e. Mudhiin kee hidhatamaa ta'u. Kophee kee deeffadhu. Sanyichatu sin barbaada siin jedha. Sanyiin ati facaasuuf kaate kun karaa sii ta'a. Humna sii ta'a. Raawwatti abdii kan kutte. Hojii kanaaf ani ga'umsa dhabeera kan jette. Har'a hojii kanatti hojiin kun si deeffachuu barbaada. Namni na dhagaa jiru kun waldaa kiristaanaa geggeessaa jirta yoo ta'e, waldaan kiristaanaa ati keessa jirtu sanyii kana facaasaa jirti. Hiriyoonni ati keessa deemtu sanyii kana facaasaa jiru. Ergaa kana fudhu gadi ba'i har'a. Gooftaan keenya fayyisaan keenya Yesuus Kiristoos yommuu dhufu sanyii faca'e kana bu'aa isaa lakkaachuu waan dhufuuf. Marsaa lammaffaa irratti gaaffii keenya saafe lamaan walii wajjin ilaalla. Isa jalqabaa sanyichi dubbii Waaqayyoo ta'uu isaa baranneerra. Isa lammaffaa eenyutu facaasa isa jedhu du'aa ka'uu booddee kan nama amane hundumaa akka ta'e isinitti himeera. Abboonni keenya gatii kan itti kaffalan har'a garuu nu bira ga'ee dhaamu kan hin qabne dirqama keenya akka ta'e dubbadheera. Gara dhumaatti waamicha nan isiif godhu hojii kanatti fuula kee deeffadhu. Ayyaanni Waaqayyoo isiniif haa baay'atu. Waaqayyo akka isin gargaaruuf isiniin kadha. Hojii kanarraa kan dargaggeessi kun ilaa Waaqayyo si barbaadaa jira. Ammas dabaleen si waama. Waaqayyotu karaa kanaa hojii kanatti si deebisuuf si waamaa jira. Maqaa Yesuus Kiristoosiin inni hojii kanaaf abdii kee kute sirraa haa ka'u. Golatti itti hidhattee fayyitutu jira. Golatti itti hidhattee lafaa kaaftutu jira. Manni Qarneelewoos si eegaa jira. Manni dukkanaan rukutame si eegaa jira. Humna maqaa Yesuus Kiristoosiin. Humna maqaa Yesuus Kiristoosiin. Dubbiin ani dubbadhe kanaan hidhati kee adeemu. Humni kee adeemu. Humna ittiin hojii kana hojjettu sirra haa boqotu amma. Manni kee haa fayyu. Golli kee haa fayyu. Abdiin kee haa haara'u. Ati warra abdii dhabaniif abdiidha. Ati warra karaa dhabaniif karaadha. Hiikami lafa jirtu. Humna maqaa Yesuus Kiristoosiin. Manni amma sagaleen kun keessatti dhagahamaa jiru haa fayyu. Dhukkubsataan siree kanarra jirtu kaayisii ajaajeera. Hidhamaadhaaf bo'aa jirta. Nama badeef bo'aa jirta. Nama cabeef bo'aa jirta. Tarii amma manna nama keessatti lallabaa jiru kun abbaan manaa kee amanee ati amanuu kan dhabde. Haati manaa kee amantee ati kan hin amanne. Bultoon kee jeeqamaa kan ta'e ammaa jalqabee ifti kun mana keetti taa'ifu. Karaan fayyinaa mana keetti ba'eera. Hidhaan kee hiikameera. Jireenyi bara baraas siif ta'eera. Maqaa gooftaa Yesuus Kiristoos isa deebi'ee dhufu. Dubbii kana dhageessee kan amante waldaa kiristaanaa naannoo kee jiranitti dhaqee harka kee kenni.
Kan hojii kanarraa duuba deebite immoo jajjabeeffami. Waaqayyo si wajjin haa ta'u. Ameen. Harka keetu faayisee isa na boonsisee madaakoo naachiniin taate taa iddoo namni hin jirretti kophaakoo kan keenatti irratee waan biraannee bonnee garaankoo oolmaa keetu argitu akkam sirraanfattee Maketu argitu akkam sirraanfattee maketu argitu akkam sirraanfattee Waadaan wajjin kaane erga karaa geessee na buufne ormaanaatti hin taaneemi maara lennoo fonnee na kuufne namni na jaallatus akka keenan ta'uu na dhiisa waabii koonaaf taateeti lubbuu koosiin ooltee badiisa. Lakoonaan jetteetu dhufte lafaan ta'uu na kaaftee shururuu jette ol fuute harkaa keerraat na baatte ansi namaa na teefi burqaa jireenyaa teeti gooftaa koo oomaan gaasiin dhiisumi siidha kanaaf ta'e nagaa koo. Harka keetu faayisee isa na boonsisee madaakoo naachiniin taate taa iddoo namni hin jirretti kophaakoo kan keenatti irratee waan biraan eebonnee garaan koo oolmaa keetu argitu akkam sirraanfattee lubbuun kan keenatti irratee waan biraannee bonnee garaankoo oolmaa keetu argitu akkam sirraanfattee lubbuun koo. Sakee dhaga'ee ajaja keef buluu dhawwiinkoo borii fi sumadhaami ankanani abdadhu abdiinkoo ofii kee duuteetu
du'a na oolfate Yesuus koo. Bakka koo buute sadi baatin raanfadhu ba'aa koo. Gorsa kee dhaga'ee ajaja keef buluu dhaween koo. Borii fi sumarame ankana yaabdadhu abdiin koo. Ofii kee duuteetu du'a na oolfate Yesuus koo. Bakka koo buute sadi baatin raanfadhu ba'aa koo. Ofii kee duuteetu du'a na oolfate Yesuus koo. Bakka koo buute sadi baatin raanfadhu ba'aa koo. Ofii kee duuteetu du'a na oolfate Yesuus koo. Bakka koo buute sadi baatin raanfadhu ba'aa koo. Nagaan Waaqayyoo hunduma keessanii wajjin bakka jirtanitti isin wajjin haa ta'u. Kun sagantaa sanyii wangeelaati. Har'a sagalee Waaqayyoo dhageenya irratti immoo yeroo itti lallabaa wangeelaa keenya wajjin itti mari'annu ta'a. An sagantaa kana kan isin dhiyeessu Pastor Lammii Tasfaayin jedhama. Anaa wajjin immoo mari'achuuf kan naa wajjin jiru lallabaa wangeelaa Garramuu Jaallataa naa wajjin jiru. Sagantaa keenya gaaffii garaagaraa gaafachuudhaan dubbii sagalee Waaqayyoo isaan nuuf firanis keessaa fuunee wal gaafachuudhaaf isarratti daballee immoo kaayyoo sagantaan kun dhaabbateef kun sagantaa keenya isa jalqabaa waan ta'eef kaayyoo sagantaan kun dhaabbateef irratti tottoknee darbuu yaalla. Waaqayyoo isin wajjin isin eebbisu hamma dhumaatti nu wajjin ta'a. Tolee wangeelaa baga nagaan dhufte. Baga nagaan nu eddee. Gaaffii si gaafachuu barbaadu waldaan waan dhaabatteef qabdi. Kaayyoo dhaabatteef qabdi. Kaayyoon seenni guddaan tokko immoo lubbuu gara Gooftaatti deebisuudha. Kanaaf kana keessatti har'a sagalee Waaqayyoo isin wajjin hirtan keessatti wanti guddaan jiru sanyiin wangeelaa eenyuun akka facaafamu qabu. Sanyiin wangeelaa sunillee maal akka ta'e nuuf hirtanii turtan. Na isarratti sanyiin wangeelaa maal akka ta'e irratti gaaffii anisniif qabu jiraate gaaffii addaa sutuun ta'in akkuma sanyiin wangeelaa kun irra deebitanii nu ibsitan asa booda wajjin mari'ataa deemna. Sanyiin wangeelaa maal akka ta'e waldaan immoo maaltu isheerraa akka eegamu wajjin wal qabsiistanii nu dubbattan. Waaqayyoo sin eebbisu Pastor. Amma sagalee Waaqayyoo akkuma dhagaa turre dubbiin Waaqayyoo akkuma nutti dubbate sanyiin Gooftaan keenya Yesuus Kiristoos fakkeenyaan barsiisu suni dubbii Waaqayyooti. Dubbiin Waaqayyoo immoo dubbii namaa miti, dubbii qulleessu, dubbii fayyisu, dubbii mootummaa Waaqayyooti. Kanaaf dubbiin kun akka Gooftaan keenya dubbatetti faca'utu irra jira. Dubbiin kun faca'uudhaaf immoo qaamni abbaa dubbii kanaa ta'e nama fayyada. Isa kana gaaffii kee jalqabaa irratti waldaa kiristaanaa fi ergama ishee tuquu yaalteetta. Waldaan kiristaanaa eenyu jenne nama Gooftaa keenya Yesuus Kiristoositti amane tokkummaa sanadha. Namni Gooftaa keenya Yesuus Kiristoositti amane immoo isa jalqabaa dubbii kana beekutu irra jira. Ni lammaffaan immoo ergama dubbii kanaaf qophaa'utu irra jira kan jedhuun gaaffii kee jalqabaaf deebisuu barbaada. Tole anis asirratti waan tunu badhe tokko jira. Sanyii dhumti wangeelaa sun Yesuus Kiristoos. Wangeela Yohaannis boqonnaa tokko irra jira yoo laalle sagalichi eenyuun akka ta'e nutti hima. Sagalichi waan hundumaa dura ture, sagalichi Waaqayyoon bira ture, sagalichi Waaqayyoo ture jedha. Deebi'ee sagalichumti sagaleen Waaqayyoo sun Yesuus Kiristoos mataa isaati. Kanaaf waldaan kiristaanaa yeroo sanyii facaastu
wanti isheen facaasaa jirtu waan biraa miti. Yesuusuma Kiristoosiin warra hin geenye biraan gahaa jirti jechuudha. Kanaaf dirreen irratti facaafamuu qabu fa'aa waliin wal qabsiistanii mee Yesuus Kiristoos akka sagalechaatti waldaan kiristaanaa immoo har'a Yesuus Kiristoosiin hammam facaasaa jirti. Sagaleen kun erga isa ta'e sagalee kana hammam facaasaa jirti waldaan kiristaanaa isa jedhu. Inni kun gaaffii guddaadha. Amma dhugaa dubbachuu fi ergamniif kaayyoon waldaa kiristaanaa inni guddaani abboota keenya irraas kan baranne dubbii Waaqayyoos kan nutti dubbatu sanyii kana facaasuudha. Akkuma tamma kaaste immoo sanyiin kun akka Yohaannis kaa'etti gooftaa keenya Yesuus Kiristoos. Waldaa kiristaanaa waldaa kan biraarraa adda kan godhe jecha kiristaana jedhu sana. Kiristaana inni jedhu sun immoo nama Yesuus Kiristoos duukaa bu'edha. Namni Yesuus Kiristoos duukaa bu'e kun immoo aboon isaa inni guddaan ergamni isaa inni guddaan Yesuus Kiristoos lallabuudha. Ergamumti waldaa Yesuus Kiristoos lallabuun ala ergaa ishiin qabdu kan biraan jiru. Sanyiin kun immoo eenyurratti faca'uu qaba isa jedhu barsiisa keenya tajaajila sanyii wangeelaa keessatti baay'ee hiikneen dubbanna. Waaqayyo nu gargaara. Gooftaan keenya yeroo waa'ee namicha sanyii facaasu dubbate sanyiin faca'e suni iddoo malees akka bu'e iddoo gaariis akka bu'e dubbateera. Sanyiin inni faca'e sun kaan karaa bukkee bu'anii jedha. Isa karaa bukkee bu'e sana akka simbirroonni funaannatan. Kaan dhagaarra bu'ee jedha. Inni dhagaarra bu'e sun immoo akkuma dhageen gammadee biqilee garuu hidda gadi fagoo waan hin qabneef dafee gogeedha. Kaan immoo isa bu'anii qoraattii keessa bu'anii jedha. Luqaas yeroo hiiku warra qoraattii keessa bu'an sanaa namoota dubbicha dhagaanii gammadanii fudhatan garuu dubbii fudhatan sana qannoon argachuun soorummaan hawwii fi kajeellaan hamaan inni biyya lafaa kana keessa jiru isaaniin hudhee akka qabe akka ija isaan dhawwate dubbata. Sanyiin inni faca'ee ija dachaa 100 godhate jedhee gooftaan itti gammade suni isa biyyoo gaarii irra bu'eedhaa jedha. Inni kun fakkeenya qote bulaa sanyii facaasuun kaa'e. Kanaaf sanyiin ija godhate suni garaa gaarii isa dubbii Waaqayyoo fudhate sana. Dubbii fudhate sanatti immoo abboomamee isa hojii hojjete sanatu ija akka godhate dubbata. Amma gaa wanta nuyi asirratti gaaffii keetiif deebii ta'a jedhee ani itti amanu dubbiin kun faca'aa jiraayii jennee olaalle waldaan kiristaanaa dhugaatti itti dadhabdee arrayyuu facaasaa jirtu jirti. Waldaan dubbii kana facaasuu dhiistee ergama mataa ishee adeemtus immoo dhabamtu. Sanadha kanadha jechuudha yoo baanne. Kanaaf garuu ergamni nama Yesuus Kiristoosiin amane tokko sanyii kana facaasuu akka ta'e abboota keenya irraas baranneerra garuu akka yaadaatti yeroon ilaalu sanyiin kun faca'uun isa duriirraa humni isaa gadi bu'aa jira kan jedhu xiqqoo ishee nan yaada akka kootti paaster. Tole baay'ee galatoomii. Dhuguma sanyiin wangeelaa kun baay'ee kan facaasaa jirtus jirti. Facaatu hin jiraannes immoo nu biraan gahu amma har'a. Nuti dhaloota bara kana jiraataa jirrudha. Nuumtillee kan fayyine sanyiin kun faca'aa jiraachuu isaatiin. Garuu akkuma ati jette sanyiin kun akkuma abbootiin keenya itti dadhaban qaama hir'uu ta'anii karaa garaagaraatiin akka keenya kanarree carraa sanyii kana facaasuu ayyama karaa mootummaatiin karaa siyaasaatiin karaa fedheeni hin arganne ture carraa kana hin qaban turani. Garuu nurra ga'ee xiqqoo booddeetti deebi'uunsaa kan abbootii keenya hojjetan caalaa hojjechuu dadhabuun keenya xiqqoo waan nama gaddisiisuudha. Waaqayyo isa eebbisu. Inni kan biraan eenyu facaasa kan jedhu irratti dubbattee turte. Isa irratti maal jettee kan facaasuu qabu namumti gooftaa Yesuus Kiristoositti amane kamiyyuu facaasuu qaba kan jedhu. Yeroo akkas jettee luqqisii tokko na yaadachiisa. Maatiyos boqonnaa 22:14 irra kan waamamanii danuudha. Kan fo'aman garuu muraasa jedhuun yaade. Yeroo baay'ee luqqisiin kun garmalee hubatameera. Waaqayyo waan nama baay'ee waame nama muraasa immoo keessaa filatee itti fudhanneerra. Sanyii kana facaasuuf Waaqayyo nama hundumaa waamee jira akka jedhutti kana namane. Keessumaa nama gooftaa Yesuus Kiristoositti amanu kamiyyuu maatii Waaqayyo keessa kan jiru kamiyyuu sanyii kana facaasuuf waamicha qabaa jechuudha. Garuu kan facaasaa jiru muraasa sababni ta'eefi tarii sababii kan waamicha kana dhaga'anii fudhatan muraasa ta'aniif immoo dhuguma Waaqayyo
nama baay'ee waame yookaan kiristaanota hunduma waame keessaa immoo tokko tokkoon ati hin taatu deebii ati immoo kottodhee waan waamusti fakkaata. Macaafni qulqulluun akka dubbatutti Waaqayyoo namni hundumtuu akka fayyu barbaada. Kanaaf ilma isaa Yesuus Kiristoosiin nama taasiseetu namaaf erge. Eenyuyyuu akka badu fedha Waaqayyooti kan jiru hin jiru. Eenyuyyuu akka badu fedha koo miti jedhee Waaqayyo. Namni akka fayyu barbaada. Namni kun immoo fayyuudhaa fi dubbii kana dhaga'u tura jira. Anaan kan na fayyise dubbii kana dhaga'uudha. Dubbii kana immoo karaan dhaga'e qaba. Abboonni natti dadhaban jiru. Namoonni baay'een waa'ee dubbii kana facaasuu irratti gaafa leenjii garaagaraa fudhatanii kennaa koo miti jedhu. Dubbii kana facaasuun kennaa miti. Eeyyee kennaan hafuuraa jira. Dubbiin kun garuu dirqama. Namichi guddaanii addunyaa kanaaf ka'e baay'ee jaallatamaan Maartin Luuteriin beektaa. Namni suni dubbii Waaqayyoo kun dubbii Waaqayyoo kan ta'u yommuu lallabamuudha. Hin lallabamu taanaan hin himamu taanaanii dubbiin kun macaafota jiran gidduu godhattee keessa macaafuma duraati. Macaafuma sana ta'a. Yoo lallabame garuu isa sila jenne sanatu keessaa burqa. Humna fayyisuu keessaa burqa. Humna keenyan diinummaa diigeera dhamtire dubbii kana dubbiin kun lallabamuutu irra jira. Namoonni baay'een immoo dubbii kana dubbachuudhaaf waamicha isaas qabu barbaachisummaa isaas beeku. Aarsaa inni nama kaffalchiisu baasuu dadhabanii kan duubatti deebi'an jiru. Barsiisa jalqaba dhageenya keessatti waa'ee Yihudaa kaasnee turre. Akkaataatti Phexros waa'ee Yihudaa dubbate nama gaddisiisa. Iddoo isaa maluu dhaqeedhe. Yihudaan garuu nu wajjin waamameeradhe. Hojii kana facaasuuf kan waamaman danuudha. Hojii kana amma dhumaatti facaasuu kan danda'an garuu nama Waaqayyo ayyaana isaa baay'iseef malee hin danda'amu. Dhugaadha. Qaxxiima amma waan ati kaaste irratti hundaa'iyyuu waa'ee Yihudaa. Waa laman bareen achi keessatti. Tokko namni bu'aa mataa isaa barbaacha yookaan waan garaagaraa barbaacha hojii isatti waamamerraa akka booddeetti deebi'uu danda'u. Gatii baasuu dadhabuu irraa kan ka'e, gatii baasuu sodaachuu irraa kan ka'e. Garuu jechati jette baay'ee garaatti na bu'e tokko jira. Gatiin ati wangeelaaf jettee baastu Waaqayyo siif kaffala. Yeroo baay'ee kaffaltii jiru hin hubannu. Inni kan biraani Yihudaan Maatiyaasiin akka bakka bu'e illee nutti himte sagalee Waaqoo keessa dubbiste. Maatiyaas bakka Yihudaa. Maatiyaas akka bakka Yihudaa akka bu'e. Yihudaan Maatiyaasii akka bakka buufame jechuudha. Nutti himtee turte. Kana jechuun bakki ati qabdu bakki Waaqayyo si kaa'e jijjiiramuu dandeessaa jechuudha achi. Namni biraan bakka kee buufamuu danda'a. Kanaaf mee maal gorsitati tajaajiltoota bakka Waaqayyo isaan kaa'ee socho'anii bakka isaanii akka namni biraan hin fudhanneef maal gorsita? Wanti baay'ee nama dhibu Paaster Kutaa kanarratti Yihudaan hojiitti waamameetu harkaa fuudhameedha. Hojiin nutti waamamne kuni ittiin hojjennu taanaan Waaqayyo hojicha nurkaa fudhatee nama kan biraatti hin kennata. Nama qaba Waaqayyo. Amma bara kakuu moofaa keessa yoo laallee Eeliyaas nama cimaa ture nama jabaadha. Ana duwwaa jira si'anni. Waaqayyo garuu nama 7,000 qabaa jedhe. Nama tokko dudduuba nama 7,000 qaba Waaqayyo. Yihudaan immoo maaliif akkas ta'e yoo jenne iddoo isaa maluu dhaqee jedhe Phexros. Iddoon isaa maluu iddoo du'u, iddoo tarsa'u, iddoo karaatti hafu maaliif yoo jenne nama gurguratee lafa bitateedha. Hojiin kuni hojii nuyi ofii keenya gurguramuuti malee hojii waa gurgurachuu miti. Inni kuni ilaalcha yeroo ammaa addunyaa kana keessa jiru keessatti yerootti kaayyoo sanyii kana facaasuu duubatti nu deebisaa jiru baay'eetu jira. Kan si gaddisiisu keessaa garuu Yihudaan hojii sanarraa gaafa deebi'ee namatu dhufee iddoo isaa fudhate. Namichi dhufee iddoo Yihudaa bu'e kun immoo hojiin hojjete badaan dhufe macaafa keessatti. Hojiin kun nama barbaada waan ta'eef tajaajiltootaaf ergaa akkamii qabdaa? Innati naan jettee gaaffii cimaadha. Maaliif gaaffii cimaadha jedhee akkaataatti tajaajiltoonni Waaqayyo isaan waamee fi akkaataatti waldoonni kiristaanaa tajaajiltoota waamaman sana ergatan yeroo baay'ee biyya keenya keessatti rakkina ni qabaata.
nullee bara gabaabduudha kan gatii kaffalaa jirru namoota nu dura hojii kanaaf gatii kaffalan gaafa laallu kan aarsaa akkatti hin kaffalle si taasisan wantoonni garaagara biyya kana keessa jiru. Gabaabaatti garuu nama hojii kanaaf waamameef ergaa nani qabu Waaqayyo nama hojii kanaaf waame duukaa dhaabata. Namni guddaan mee akkuma namaatti ergaa ergate duukaan naqu. Dhaqi kana naaf dii kottodha. Gooftaan keenya Yesuus Kiristoos garuu maal jedhe? Ani immoo amma dhuma baraattan isin wajjin jira. Inni hojii kanaaf hojjetaa sana waame Waaqayyo nama sana wajjin hin jira. Kanaaf namni na dhaggeeffachaa jiru illee yoo jiraate hojii kanaaf yoo dadhabeyyuu humni isa gargaaru Waaqayyo isaa wajjin hin jira. Kanan dabarsuu barbaada. Tajaajiltoota hojii kanaaf waamaman caalaatti garuu dubbachuu kanan barbaadu hojiin kun hojii irraafaa yookaan immoo paartaayim isa jedhamu miti. Hojiin kun hojii of danda'ee addunyaa kanaaf hojii Waaqayyo ariifachiisaa ta'edha. Hojii waan dhabaniif hojii kana hojjetu tun ta'in hojii isa qaban iyyuu dhiisanii hojii isa kan hojjetan. Karaa kan biraa immoo hojii isa sanas hojjechaa hojiin kun hojii hojjetamudha maleessa hojii lafattafaa namni hojii dhabeef hojjetu miti hojii kana. Baay'ee galatoomee lallabaa wangeelaa agarramu. Gabaabsatee sa'aatiin keenya waan deemee fi gabaabsatee wanti tokkoon si kaasaa pointii isarratti naa ibsita. Akkamittiin lallabuu qabna yookaan sanyii kana facaasuu qabna kan jedhu irratti yeroo baay'ee namoonni kennaa evaanjelistii ta'uu yookaan lallabaa wangeelaa dibata sana barbaadu yeroo baay'ee kana gochuudhaaf. Garuu Yesuus Kiristoos wangeela kana abaluun dhaqee lallabu hin jenne. Akaayyuu lallabaa kan inni jedhe bartoota isaatiin kan inni akkas jedhe. Garuu hamman daara lafaatti dhuga baatuu koo ta'aadha kan inni jedhe. Kiristiyaanonni waa'ee Yesuus Kiristoos dhuunfaa isaaniitti waan Yesuus isaaniif godhe dhugaa ba'uu qabu moo wangeela kana teoloojii baratanii dirqama namaaf hiruu qabu jettee yaadda? Dubbii kana barachuun barbaachisaadha. Nama waa'ee wanta sanaa baratetu wanta sana dubbachuu danda'a waan ta'eef. Garuu dubbii Kiristoos dubbachuudhaa fi mana barumsaa galanii barachuun dirqama miti. Phexros Yesuusumarraa barateetu dubbii guddaa dubbatee barumsa dheeraa waan qabu akkamti kana dubbatachaa turan. Ayyaanichi barsiisaadha. Garuu barumsa isaa qabaachuunis baay'ee gaariidha. Kan dubbachuu barbaadu isa kana. Inni kan biraan dubbiin Kiristoos kun dubbatamuun dirqamadha. Jaallannee miti. Yoo dubbanne malee namni dhaga'ee fayyuu hin danda'u waan ta'eef. Kanaafan isa kanan jechuu barbaada. Yaadi kee baay'ee yaada namatti toludha. Ka dhaloota jijjiirus abdii guddaan qaba. Mee dhumarratti waan jechuu barbaadde yoo jiraate? An dhumarratti galatoomaa yaada keessaniif dhumarratti jechuu kanan barbaadu waldaa kiristaanaa hundumaaf. Waldaa kiristaanaa hundumaaf yeroo hin jedhu wal dorgommiin waldaa kiristaanaa inni guddaan waldaa Kiristoos Iyesuus dubbii kanaan ijaaru. Gamoo ijaaruu caalaa nama ijaaruu irratti xiyyeeffatame. Karoorriif sagantaan waldaan kiristaanaa baafattu inni guddaan dubbii Waaqayyoo dhalootatti himuudhaaf baajata olaanaatu qabaatte. Akkasumas dhaloonni ergaa kana baasanii dubbachuudhaaf mul'ata qaban, ayyaana qaban Waaqayyo isaan waame. Garuu haalli jireenyaa kan isaan danqee awwaalee jiru. Kanaaf waldaa kiristaanaa keessatti dorgommiin guddaan dorgommii dubbii Waaqayyo namootatti dubbachuuf kaka'u ta'utu irra jira. Isa kanan dubbachuu barbaada. Akkasumas qaama hojii kana hojjetu duukaa dhaabachuutu irra jira waldaan kiristaanaa. Dhaamsanii qabu isa kana. Waaqayyo isa eebbisu.